Guyyaa Rabbii waa namaa qoodu jee namtichi, namni kun hundi Rabbirra dhufee qooda isaa fudhate jee. Akkasii bar kun kitaabaa mi beek. Fatul Wadaay jedhaniin kana. Fatul Wadaay keessatti namni adii yoggaa dhufe maal feetan isin jennaan, Rabbi sammuu tana nuu banii, beekumsa feenaa, beekumsa nuu kennii jedhaniin jee. Fudhaa deemaa jee. Arabni isin dhufan faraqaa isaanii. Maal barbaaddan isin? Nuti yaa Rabbi waa lifaatii tanas hin dandeenyu, Arabni kuni laaftumatti rizqii tana yaa Rabbi nuu laaffis jedhaniin. Tana feena. Deemaa jeen, fudhadhaa deemaa. Fudhatanii deeman. Namni gurraachi kun ni dhufe duuba. Hayyee, ati yoo maal feete jennaan, jarri reefuu lamaan sun garam kutee. Aboo haajaa himan, jarri sun garam kuttee jedhe. Asiin achi kutanii achuma deemi jeen. Khalaas. Umri nuti karuma biyya Arabaa yaada, karuma biyya Faranjii yaada, wahuma san barbaada yaada. Karuma namni adiin deemu. Karaa isaantu nuu taraara. Jiruu isaantu nuu taraara. Jireenya isaantu nuu taraara. Kanuma kanaame. Wanni bareedduun wama isaan biraa dhufte. Wanni fokkatuun waan isaan jibban. Bareedduu fedhe of biraa qabaadhu ati. Sitti mul'atu. Akkana akkanuma ta'e asumaan achi jarri kutee ofirraa achuma deem jedhaniini eega aduu guyyaa sanii cinaan tokko baharii dhume biyya Arabaa deema, cinaan tokko immoo Keeniyaa fi Naayiroobii fi maal jettaniin Gibxitti daaraa ta'e biyya Faranjii yaa'atu. Katabe. Cufa waan nama adii biraa dhufee gaariin seen. Nama adii jechuun waan nama hagas hundaatii bara. Ummata tokko ka dalagatee bulu, ka dalagatee jiraatu jechuudha. Ummata immoo waan gartee diin jedhan, waan hayaa jedhan, waan kabajaa jedhan, waan hawaasummaa jedhan hunda si zeeroo gadii jechuudha. Zeeroo bataa. Wayyaa masruufa bobba'ee argatee dalagatee galee nyaatee mataa isaa danda'uu qofa. Waan umriitti itti hidhatanii jala sujuudanii jala ruku'anii waan san hin qabu. Haqi mataa kee keessa. Ruku'an godhin ganda namatti, qiblaan tokkicha qofa Rabbi nu dirqee Kaaba deebi'aa nuun jee malee, qiblaan biyya Faranjii salaatan ka biyya Araba salaatan hin jiru duniyaa gubbaa. Hin jiru, qiblaa Rabbi nuun goone. Kaabaa qofa qiblaa nu godhe. Dalagi, dachii bal'oo qabda. Deem jiraadhu.